Giddu galli ce'umsa baadiyyaa maqii tajaajilaaf qophaa'e godina Shawaa Bahaatti kan argamu yoo ta'u, aanaalee garaa garaa hanga fageenya kiiloomeetira 100 irratti argaman irraa oomishaalee qonnaa walitti qabuun qulqulleessee paarkii indastirii qonna qindaa'aa bulbulaaf kan dhiyeessudha. Giddu galichi indastirii damee qonnaa milkeessuun hojii damichaa ammayyeessuun gabaa idil addunyaatti kan dhiyeessu yoo ta'u, birrii biiliyoona 1,200,000,000 ijaaramee xumuramuun tajaajilaaf qophaa'u ogeessi qunnamtii koorporeeshinii misooma paarkiiwwan indastirii Oromiyaa obbo Geetahuun Addunyaa ibsaniiru. Paarkiin indastirii qonna qindaa'aa bulbula giddugaloota ce'umsa baadiyyaa jahan kana dabalate baajata biliyoona 12.3 oliin kan ijaarame jechuudha. Kan paarkii indastirii kan maqii adda yoo baasne garuu biliyoona 1.2 akkas fixeera jechuudha. Amma oolreedii xumurameera gara hojiitti galuu qofatu saafa. Paarkii indastirii qonna qindaa'aa bulbulaatti giddugalli ce'umsa baadiyyaa maqii oomishoota qonnaatti sona dabaluun sharafa alaa argamsiisuu kan danda'u ta'uu obbo Geetahuun dubbataniiru. Paarkiin indastirii qonna qindaa'aa oomisha qonnaa galtee godhatee midhaan nyaataa qopheessee oomisha qonnaa kanatti sona dabalee gara gabaa biyya alaa yookiin biyya keessaa dhiyeessuudhaan nyaata biyya alaatti galu san hambisuu. Lammaffaan immoo nyaata oomisha qonnaa keenya irraa qophaa'e kana gara biyya alaatti erguudhaan doolaara maddisiisuu jechuudha. Jiraattonni aanaa dugdaa dubbisne tokko tokko giddugalli ce'umsa baadiyyaa maqii naannoo isaaniitti ijaaramuun kan isaan gammachiise ta'uu fi carraa hojii isaanii fi ijoollee isaaniif uumuu keessatti faayidaa olaanaa qabaachuu himan. Namoonni naannoo kanaa waardiyaa haa ta'u, hojjetaa guyyaa haa ta'u, warroonni hojii dhabanii hojii argachuudhaan yaa hojiirra jiru. Namni biyya hambaa deemete hojii kan barbaadu naannoo kanatti immoo hojiin uummatee barataa naannoo kanaatiif ta'e hojjetaa naannoo kanaatiif ta'e unkaan durraa hafee ganda ollaa biraatiif illee faayidaa kenna jenneeti kan itti gammannee yaadaa jirru jechuudha. Kuduraaf. Paarkiin kun hawaasa naannootiif faayidaa guddaa qaba. Tokkoffaa uummanni haala hojiitiinis asitti bobba'ee hojjechuu hin danda'a. Deebisee galiiwwan garaagaraallee irraa argata. Faayidaa guddaa qaba jenneeti. Kana malees cancala gabaa hin barbaachifne dhabamsiisuu keessatti shoorri paarkii kanaa guddaa ta'uu jiraattonni kunneen dubbataniiru. Qamadii haa ta'uu, xaafii haa ta'uu, horii adda addaatillee horii qallabnee qotiyyoollee yoo gurgurannu dallaadhaan amma gabaa keessatti kan gurguramu. Amma wanti as gale kun gatii kee haala gaariidhaan mijeessitee yookaan haala gaariidhaan calleessitee mirtii kee as galfatte taanaan baay'ee baqqaa bu'aa guddaa qaba. Nuyi carraa guddaa fuula dura ijji keenya baname jennee xeegganna. Dallaala tokko malee waan rakkoo takka malee waan oomishneef timaatima haa ta'u, paappayyee haa ta'u, qaaraa haa ta'u, boqqoolloo haa ta'u, qamadii haa ta'u akka barbaannetti gatii barbaanne isaaf dhiyeessineet guddina argannaa jenneetti itti abdanna. Paarkiin indastirii qonna qindaa'aa bulbulaa giddugala ce'umsa baadiyyaa jaha dabalatee waliigala birrii biiliyoona 12,300,000 oliin kan ijaarame yoo ta'u guutumaan guututti wayita xumuramu carraa hojii haga namoota 100,000 uumuu danda'aa jedhameera.